Dubbi himaa waraana bilisummaa Oromoo kata'ee odaa tarbii qabadhee dhiyaatee jira. Dhimma bilbiltuu garaagaraa dhimma waraana bilisummaa Oromoo wajjin walqabate irratti gaaffiidhuma xiqqoo gabaabduu gochuudhaa fi asitti odaa tarbii affeeree jira. Odaa tarbiis gaaffii nuti akka keelloo miidiyaatti qabnu gaaffii uummata biraa ka'aa jiruuf deebii laachuudhaaf eeyyamamaa taatee asitti hirmaachuu keetiif, asitti dhiyaachuu keetiif baay'ee guddaa galatamsiin jechuun barbaada. Ayyeekii atis carraa kana naa kennuu keetii fi hedduu galatamu jechuun barbaada. Ayyee, egaan dhimma waraana bilisummaa Oromoo gaaffilee hedduu qabaachuu dandeenya ta'a. Garuu sirraan tursu adeemsa garaagaraa deemamaa jiru walqabatee akka waraanaatti xiqqoodhuma ishee ibsa kennuun baay'ee barbaachisaa waan ta'eef akkuma quba qabdu uummanni baay'een waa'ee hoogganna keenyaa Ustaaz Jamaal walqabatee gaaffilee garaagaraa tuqaa jira. Gabaabaamatti si tursuu fedhuu hojiirra akka jirtu beekaa dhimma sanaa walqabatee ibsa akka tilaattu akka yaada jiruu fi dhugaa jirtu agartee tokko lafa keessuuf affeere. Sosaniif gama sanaan wanna jiruu odeeffannoo akka waraana bilisummaa Oromootti isin ulaattanii maal fakkaataa mee Ustaaz Kamaal walqabatee wanta jiru yoo gabaabaamatti lafa nu keessee obbo'udha. Galatoomii kiyyaa. Akkuma hundi keenya beeknutti yeroo ammaa bara hadhaa keessa akka jirru garuu akkuma qormaataatti ilaallee qormaata kan akka dabarsinee bilisummaa keenya akka mirkaneeffannu shakkiin hin jiru. Garuu akkuma nuun jabaannutti dhiibbaan diiniin irratti godhus jabaataa madeema haala adda addaanidha. Kun immoo karaa tokkoon qabsoon keenya akka dadhabu dirree waraanaa irratti humna wal makaa. Kan makalaa akka yaa'e hidhattoota shimallisii fi faana of keessaa qabu Oromiyaa irratti bu'uuraa jiru. Karaa biraan immoo olola adda adda kan uummata keenya keessa akka qoodinsi uumamuuf tolchametu yeroo ammaa akka farsamaa jiru argaan jira. Warra kan madda kanaa gaa warra sirna xaraa kiiloo keessa taa'uu fi warra fedhii dhuunfaaf jecha akka woboon hin milkoofne barbaadanidha. Yeroo ammaatti waan isaan hin goone jiru waggaa arfan kana keessatti. Takka jaalmaroota ajjeefame jedhanii, takka abbootii gadaa karrayyuu woboota ajjeese jedhanii sobanii yeroo yerootti soba akka woboo keessatti qoodinsii jiru fakkeessuuf soba lakkoofsa hin qabne uummata irratti dhangalaasanii jiru. Garuu milkoofnes gara fuulduraattis waan milkaa'u hin fakkaatu. Uummanni keenyas wallaalaa miti. Yeroo baay'een hubata. Akka soba ta'ee, akka sababa maaliif wanta akkasiin gaggeeffamu sirriitti beeku. Kanaan irra dubbachuu fedhee spesifik yoo ta'uu fi woboo tokkotti woboo biraa ajjeese jedhanii guyyaa lamaaf halkanii guyyaa dibbee tumuu eegalan. Kanaan uummataan sirrii hubachiisuu barbaadu kun waanuma hin yaadanne. Wanta akkasii nu biratti hin jiru. Dhimma kan sirrii hubatti qulqulleessuu fi jalqabaa kan hubatamuu qabu. Akka seeraatti, akka seera wabootti, akkuma seera waraana mormaatti wareegamni yeruma sana uummatatti hin beeksifamu. Katabamee kaa'ama. Gaafa ayyaana bilisummaatti kabaja ga'aan, haala ga'aan, haala gootota keenyaa wal simuuf uummatatti beeksifama. Beeksifamee yaadannoo isaanii hin kabajama. Garuu kanarra na dirqisiise akka itti qaamonni sirnaa fi kan warra kaan kan wareegama kanatti siyaasa taphatan sanatti nu dirqisiise. Akkaataan isaan fedhanitti jecha sobaa kanaan gatii wareegama Jaal Kamaal hir'isaa jiru. Fedhiin isaanii wareegama kanaan qoodinsa bara 2018 sana akka deebi'ee uumamuuf har'a hojii kanarratti jiru. Jaal Kamaal Heebboo kan woboo biras, Oromoo bal'aa biras kabajaaf jaalatama hedduu qabu. Lola aanaa sirkaa naannoo Gobeessaatti kan gaafa waxabajjii 10 fi hanga waxabajjii 13 gaggeeffame turetti wareegame. Jaalawwan tokko biroo wajjin wareegame yeroo sana. Kan itti wareegame immoo utuu hidhattoota shimallis warra gara gaara galamaatti deemaa jiranii utuu kuffisuu ofiisaa kufee
akka bakka bu'aa dhaabaattis akka nama dhuunfaa tokkottis wanta baay'ee nama gaddisiisudha. Wanta anaan baay'ee na gaddisiisudha. Har'a warroonni fedhii mataa isaaniif jecha wareegama goota akkasii gad xiqqeessitanii guyyaa tokko akka rabbii isin gaafatu akka isin irraanfan isin yaadachiisuun barbaada. Warri olola kanaan dogoggortan immoo dhaamsi ani qabu yoomiyyuu olola kana gandaa fi amantiin nu qooduu yaalu shakkiin ilaaluu qabdu. Bara 2018 qoodinsi Oromoo gidduutti uumamee qabsoo keenya akka jirutti fashalleessa. In yaadattu akka yeroo sana darbaa ture, akkatti uummatni wal arrabsaa ture, gandaanis, amantiidhaanis, akkatti nu cabsee deebine of ijaarree hundi keenya beekna. Ammas hawwiin diina keenyaa kanumadha. Waraanni bilisummaa Oromoo Islaamas ta'e, Pheenxees ta'e, Ortodoksiis ta'e, waaqeffata, sooressa, iyyeessa, barataaf kan hin baranne hundumaa of keessaa qaba. Oromoo kutaa hundaa of keessaa qaba. Mallattoo tokkummaa Oromooti waraanni bilisummaa Oromoo. Kan waraana kanuma walitti hidhu obbolummaa, kaayyoo fi jaalala Oromiyaaf uummata ishee qabu. Uummata Oromoo bakka nuun geenyu barbaadnutti yommuu nuun dhiyaanu yeroo baay'ee qormaanni jabaa akka nutti baay'atu, yeroos kan nutti baay'atu ija banni of eeggachuu qabna. Sirna abiyyi qofaa miti kan har'a qabsoon akka diigamu barbaadu. Sirriitti hubachuu qabna. Sirriitti of eeguu qabna. Tokkummaa keenya tikfachuu qabna. Mararfachuu qabna. Dhiigaan ijaarame tokkummaan kun kan bara Minilik, bara Ilaasilaas, bara Dargiitti diigame dhiigaan deebanii ijaaranii abbootiin qabsoo kana sana saakirifaayisii kana wareegama sana hin tuffatiina, hin irraanfatiina. Yeroo hunda tikfadha. Gara dhumaatti irra deebi'ee wanta Jaal Kamaal wareegama Jaal Kamaal irratti wal qabatu hanga qaayyoon Jaal Kamaal ittiin manaa ba'e galmaan ga'utti woowwan akka mana ittiin deebine uummanni hundi beekas warri hin beekne isaa baran. Har'as jaalleewwan isaa qabsoo hadhaa gaggeessaa jiru. Bira dhaabbadhaa yaadannoo isaa yeroo hunda kabajatti kenna wareegama. Siyaasaaf jedhanii akkas gadi qabuun cubbuudhaa safuu cabsaa waan hin malledha. Amma kiyya kanumadha kanuman qabaa. Obbo'odaa Tarbii anis gaaffii sittiin baay'isu dhimmuma kana akkumatti ifa gootuu fi kallattii garaagaraadhaan waan garaagaraatu haasa'amaa jira. Goota biyyaati, goota uummata Oromoo hundaati. Hundi keenya kabajaa turuun dirqama keenyadha jedheen yaada gamanumaani. Atillee yeroo keef ulfaadhu gaatarii yeroo biraa xiqqooshee wanni immooshiniis wanna namatti qabuu fi goota dhabne wanna ta'ee fi gaaffiilee biraa biraatti darbee si dhamaasuun fedhu guyyaa biraa garuu walagarree bal'inaani. Gaaffii fi deebii ni goona dhimma waraana bilisummaa Oromoo wajjin wal qabate. Har'aaf garuu yeroo kee fudhattee asitti dhiyaattee uummataa fi ifa gochuu keedhaa fi kabajaa uummata kanaaf kennuu keedhaa fi kabajaa kee goota keenyaaf kennuu keedhaa fi guddaa galatoomii ulfaadhu. Odaa Tarbii halkan gaarii ulfaadhu. Galatoomii atiskiyyuu.